إرترا خفلمو قبدي هابي هفتي إرترا خفلمو مو ورانة توني ورمو لقمان أنبوف أجاجار أسفلتي خل توفتاي تلمان ورمو جك أبوف قرا خنا أورمون إتدمي تجرتي أورمون خنا برا تجرتي تانا أصو إفسبو باتني جنة إسانو مدة بسوفينا تانا جو بعد يوتي هفته بودن دبلا هاي قالتهم من فلمتا علي قرا كيتنا بس إملا بيهرا قرا لتا أورمياتي تاسي كنا إيجان يرو هندا وقاش إنشان إندرت يرو فلانو يرو تيمبيكم تكوكيسا أجابو رتي يرو تكونا يادا دا وقالا ما دوران تفكاتا أجابو را كامي غوتور ميا كيسا تيجي باسني سوشال ميديا كانت مقالا كيسا أجري باتري أمس أوبيدون أجابو را كاو يلكواني يرو كم بيكا فلانو تفي نقدان وان هر أبي دبت فلانو بلسان حقاقا جيسن ومن نورمو بلسان أبابر بعد يكا فلاشولن دو مالي شورا كوني علي أرى وغنتون نورمو يسجرو بارتلين سياسة ورمون قبدو كفاو في أباو نرى فلانو كيسجرو إيبا ماني بان جراني فلانو كيسا والموست بان بر إني فلاشو بديماي جوارم بكالا فامناي داكاي كولين غمچو أيانا فامناي داكاي هر مورالي كمينا أبي يكست دبچولن دي ummanni oromoo kun ummatuma gowwoomfamuudha ummata akkuma falmataan jedhee waan keessa jiru waan abii gochaa jiru waan oppidiyoon guyyaa guyyaadhaan gochaa jirtu magaala isaanii keessatti balbala isaanii irratti waan oppidiyoon gochaa jirtu ummanni kun argaa hin jiru yee kanaaf ummanni oromoo waan beeku isaanitti fakkaatu jira kan amboo ummanni amboo waan har'a isaan godhan kanaan hin gowwooma dambidoolotti ummanni guyyaa guyyaadhaan du ajjeesanii karaa irratti gatan bosonatti gatan waggaa lamaan sadan darbe kan haga guyyaa hadhaatti gaafa jijjiiramni dhufe jedhani asitti ummata wallaggaatiif ifni bahee jira ummanni wallaggaa akka barbaadetti bahee galee akka barbaadetti jiraachaa jira namni barbaade asii dambidooloo deemuu danda'a waraanni mootummaa qubachiisanii waggootan sadan darban kana akkuma waliigalaatti haala imala Abiy Ahmed lixa Oromiyaatti taasisee fi haasawaan dubbate walumaa galatti akkamiin ilaalte Ali Abiy Ahmed short memory nama waan halee haasee irra yaadanne nama waan irraa haasee boru yaadanne nama haasa'u malee if duuba deebi'ee if dhageeffachuu hin dandeenye. Namni sammuu qabu namni waa yaadu waan dubbatu yoo kijiballee hangatti kijibu fakkeessaadhaa dhugaadhaa wal makaadhaati xiqqoo xiqqoodhaan kijibee uummata sobu. Abiy Ahmed anu gullale jireenyummaan isaatu eega bulchiinsarra dhufee prime minister ta'ee jira amma dura gaafa galma calanqotti harargetti haasa'u ganda keenyatti iskoortaadhaan jee paasapoortiin jennee anjoora bireeskiyyaa tuquudhaa miti isa anaatu eegaa jira ganda keenyatti iskoortiin gommaa shanaffaadhaa jee paaspoortiidhaa fi iskoortii fakkeessa. Uummanni itti kijibaadhaa jiru kun garuu uummata isa caalaa barate, uummata isa caalaa siyaasaa beeku, uummata isa caalaa oromummaa beeku, uummata ammaas isa caalaa afaan oromoodhaa tolchee beekutti haasawaadhaa jira. Abiy waan daqiiqaa san dubbatu malee za'aa itti aantu uummanni kun dhiiroo maal naan ja'a je'ee nama yaaduu miti, nama waa hubatu miti. Akkuma ta'etti nuti qabsoon teenya filmaata walqixxummaa, filmaata dimokiraasawaa, filmaata abbaa fedhe itti filachuu dandeessan isteejii akkasii qopheessuudha. Waan kana haasawa yeroo dheeraa. Arraas waan kana irra deebi'ee jee Wallaggatti. Uummata Wallaggaa kan itti haasa'u san sakandii haasa'u saniif abdii yoo harkatan faa je'ee yoo yaade hin beeku. Garuu uummanni Oromoodhaa garaansaa bakki inni yaadu sammuunsaa hayyoota isaatiin mana hidhaadhaa keessa jira jechuudha. Qaallitti jira. Arra sammuun Oromoo guutuudhaa jaarma inni adda bilisummaa Oromoodhaa ka'amata 50 qabsoo hadhooytuu uummata Oromoodhaatiif godhe hogganni isaa mana hidhaa keessaa rakkachaadhaa jira. Baqqalaa Garbaadhaa kan TPLF yeroo 9 ol hiite rarraaftee toorchi godhaadhaa turte arraan tana mana hidhaadhaa keessa jira. Jawhar Mohammed kan laffa'ee hirriiba dhabee Oromoo tana gurmeessee qeyroo har tokko deebisuu irratti alaa fi keessaan qeyroo walitti hidhee gargaarsa maddisiisee jijjiirama ammaan tanaa kana fidee OPDO gabrummaa TPLF jalaa baase arraan tana mana hidhaa keessa jira jechuudha.
ummanni Oromoodhaa waan kana tolcheeti akka gaarii beeka. Har'a qotee bulaan keenya ijoollee kaarke ijoollee daa'ima ijoollee amata 8 5 6 ijoollee baatee daawun abi jettu arge. Ijoollee daa'ima ijoollee akkasirraa eegalee hanga manguddoo uleen deemtutti qabsoo Oromoodhaa tana asiin gahuu keessatti qooda eenyu qaba. Eenyutu bakka nu bu'a. Eenyu filannoo waan jiru ummanni Oromoo akka gaarii tolchee beeka. Abiy Ahmed waan short memory qabu, waan sammuun isaa yaaduu hin dandeenyeef yookaan waan rakkoo sammuu qabu, waan ijoolleen daa'imni hubattu kana hubachuu hin dandeenye ummata guddaa kana dura dhaabbateeti ummata guddaa kanatti hijibaadhaa jira. Kun maal agarsiisa? Abiy hanga yoomii ummata kanatti hijibee jiraata. Addunyatti ni hijiba. Ummata Oromootti ni hijiba. Sabaa sablammii Itoophiyaatti ni hijiba. Keessattuu ta ummata Oromoodhaa ummanni Oromoodhaa waan takka wanni opinions keessatti beektu. Wanni dhoksanii gartee bira kutuu barbaadan. Ummanni Oromoodhaa OPDO akka tufee jiru. Waan tufte deebitee arraabdu. Akka OPDO tufee jiru Abiyyis akka gaariitti tolchee beeka. Inni kana waliin dhawee amma kaampaanii Oromiyaa guutuu godhuudhaaf ta'a kana akka artu badha. Wallaggaa miti. Wallaggaa wanni amma Wallaggaa fi Shawaa dhihaase geesse. Maali? Naannoon tun takkaa tasgabbii harkatteen beektu eega Abiy Ahmed aangoo qabatee aangoon isaa karaa Wallaggaa ergamu nagaan bahaniin beekan. Nagaan bobbaniin beekan. Yes ummanninis rakkachaadhaa jira. Ummanninis miidhamaadhaa jira. Ummanni ajjeefamaadhaa jira. Akkasuma OPDO'n akka feetetti Wallagga keessa sossoohaadhaan jirtu aangoonni siidhaa akka fedhetti Wallagga keessa sossoohaan jirani gaaf tokko nama naayime nama OPDO'dhaa nama guddaa hogguuni maqaa Wallaggaa biratti ka'e Wallaggatti na erguudhaaf deeman jee warra rifatu jira ni baaragan. Kun maali haallichi keessa jiru isaaniif mijjaawaadhaan jiru. Haalli Shawaa Bahaa fi Kibbaa jirus isaaniif mijjaawaadhaan jiru. Naannoo sodaa guddoo irraa qaban waraana irra guulaaltan waan takka namni harkin beeku Abiy yeroo haasa'u gubbarra xiyyaaraan naannoo xiyyaara waraanaatu gubbarra naannawaa ture yooni maadiin qabaatin beeku waan sanii. Gubbarra xiyyaaraatu naannawaadhaa ture. Lafaan waraanni guddaadhaatu gamaa gamanaan marsee eegaadhaa jira. Samii gubbaan xiyyaaraa jira. Abiy Ahmed ummata akkasi bahee dheengadda deeggarsa isaa bahe. Ummata arraas bilisummaa isaatiin falmaa jiraatee abbaa feetan filattan jiru keessatti maaliif hangas takka sodaatee lafaa waraanaaniif marsee samiidhaan xiyyaara lolaatiif marsee ummata iddoo dhaabbatee zaata kaasuudhaaf san hundamaa godha. Karaa biraatiin siidaa dhagaa siidaadhaa akkaanarra Wallaggattis Shawaa keessattis ispaaltii tolchinaa kana goonaa guujanii waa'ee siidaa guu yaadadhaan yeroo hunda maali yaadadhaa. Siidaa Muktaar Kadiir Tigraay keessa kaa'e bakka OPDO'n itti hundeeffamtee hundeeffama keenyaa janiiti siidaa Oromiyaa keessaa miti jarri Oromiyaa biraas kuteeti Maqalee Tigraay keessaas kaa'anii jiran jechuudha. Siidaa OPDO'n bakka keenya qabdu siidaa kaa'uudhaan tokkoffaa garuu siidaa hanga ammaan tanaa kaa'ame keessaa OPDO'n maal hojirra oolchite. Bara TPLF ergamaa turtes bara ammaan tana cabxee nafxanyaa Oromoo irratti mootumsuudhaaf hojjechaa jirtu kanattis siidaan Oromiyaa keessa OPDO'dhaan kaa'ame kamtu hujirra oole. Akkuma reefu falmataan kaasee magaalaa Amboodhaan Niiyork godhurraa kaasee Oromiyaa bakka adda addatti beellamni seenamaadhaa ture. Tokkolleen hagalma gahe tokkolleen hin jiru. Siidaan Abiy Ahmed galmaan gahe jaaree yoo jiraate siidaa Minilikii fi siidaa Haile Sillaaseedhaa kan beeta mangistii keessa bitaa fi mirgaan kaatee salaatuuf qofa wanni Abiy Ahmed jaaree hangammaan tanaa Itoophiyaa keessatti galmaan gahe. So silaa akka isaaniiti OPDO'n waan akkanaa kanaanii uummata Oromoodhaa sobanii Oromoodhaaf ajandaa biraa baasuu barbaadan. Uummanni keenya wanni hubachuu qabu. Uummanni keenya wanni akka gaariitti hubachuu qabu. Arra filmaata nagaa filmaata bilisummaadhaan abbaa feetan filattaniin qopheessaadhaa jirra mirga keessan abbaa barbaadan filattan gaafa jiru uummanni abbaan barbaannu sun qaallittiidha jira. Qaallitti dhaynee filannamoo akkamitti filannaadha. Wanni filmaata jan Itoophiyaa keessatti godhamuudhaaf hin deemtu. Akkuma TPLF filmaata gootee dhibbaa fi dhibbatti uummanni nu deeggareetti uummanni nu filatettee bara Mallas irraa eegalee asoo
haga dhumatti godhaa turan Abiyyis yoo filmaatu bakka sii godhuu deeme malee arraan tana Itoophiyaa keessa sadarkaa Itoophiyaatti illee paartiin mormituun takka illee hin jirtu. Oromiyaa keessa guutumattuu paartii silaa mormitu paartii adda bilisummaa Oromootii fi paartii KFO'ti. Paartiin tun naaffoytee hogganoonni sii guutumattuu mana hidhaadhaa jira. Warra gartee hogganoota mataa lameen ala jiru malee. Uummanni Oromoodhaa kana alaa fi keessaan akka gaariitti tolchee hubataa. Abiy short memoryidhaan wanni inni haasa'u waan akka Oromootti qaanfatta maaliif waan afaan Oromoodhaatiin dubbatee kijibu. Kijiba kana laata dhiiroo namni Oromoon ta'in alaa ka dhaga'u Oromoon hundi akkanumatti kijibdii gurbaan kun Oromoodhaaf hin ja'a Oromoon hundi akkanumatti sobdii jee dhiiroo maqummaan Oromoodhaa kunuu nu gadi jeetiin qaanfadha yeroo hedduu kijiba irra deddeebiidhaan namni silaa gaafa garii dhugaadhaas keessa buusee gaafa garii kijibee lakki ara durumaa taatee faayittee bira kuttaati waan deeggartuuf warummaan isa deeggaruu lakki ara durumaa taatee jee bira kuttu garuu Abiy isteejii irratti ol bahee dhugaa dubbate ni qaba itti yaada. Isteejii irratti bahee dhugaa dubbatee waan dubbatan hojiidhaan garsiisee jira. Abiy Ahmed warra bararraan tana hidhaa keessaa rakkisaadhaa jiru kana manguddoon Harargeedhaa gaafa galma calanqootti si deebi'a. Abiy Ahmed nuti Joohariitu siirratti qabee gurbaa kana kursii jalatti eegaa nuun jee. Joohar si biraa barbaanna. Arrasii fi lammaa qofaa miti silaa Joohar fiddee dhufu qabda. Akka Joohar fiddee Jooharii wajjin dhuftu beellama nuu seeni jariitiin hayyee Rabbii Harargeedhaatiin kakadhe. Beellamaan isinii seena. Joohar Mahammad obboleessa kiyyaa anaatu tika godhee fi eegaadhaa jira. Faraqaatti aantu fuudheetii wajjin dhufaan jeeti manguddoo ulamaa'ii idduu dhaabbatee Rabbii Harargeedhaatiin kakatee jirraa deema. Abiy wanni short memory dhajuu yeruma san manguddoo harkaa bahuudhaaf kakate malee hogguun asii deeme Oromoon maal naan jetti wanni kun qaaniidhaa salphinaa ummata kana biratti salphachaatiin deema waan jiru yaaduu hin danda'u. Isteejii irra hundatti bakka dhaqu hundatti eega aangoo qabate irraa kaasee ummata Oromoodhaa kana kijibaani bulchaadhaa jira. Arra garuu ummanni keenya Abiy hogguu ol bahee haasireesi wayitti lakkaa'aadhaan jiru. Akkuma kanatti immaas kijibuudhaaf deemaa. Akkuma kanatti immaas kijibaaf dhufe malee waan takka illee akka Abiyyiin jijjiirre Oromoon xiqqaa guddaan dubartii fi dhiirti daa'imaa fi manguddoon akka gaariitti tolchanii hubatanii kanumaan dabaladhaa fayyaa ture. Ayyee fayyaa ta'e Ali falmata gara kee dhufee sagantaa keenya gara goolabutti deemaa irraa daqiiqaa muraasa booda qophii biraa qabna waan ta'eef mee gama biraatiin haala Jawaarfaa keessa jiran falmata egaa akkuma beekamu guyyaa 17ffaadha natti fakkaata guyyaarraa guyyaa 17 oliif otoo nyaata nyaatin lagannaa nyaataa gaggeessaa jiru haaluma kunoo ayyoonni Oromoo sila filannoodhaa fi biyya sana keessatti filannoon dimokiraatawaan akka gaggeeffamuu fi qabsoo uummanni Oromoo godhe keessa adda durummaan warra qabsaa turan gama KFO'tiinis gama ABO'tiinis yeroo ammaa kana manadhaa keessatti argamu akka Abiy jedhu kanamti. Kanaaf haala ayyoonni Oromoo keessatti argaman hedduu dadhabanii jiru, laafanii jiru, nyaata nyaachaa hin jiranii. Gaafin isaan gaafatan murni mootummaadhaa ofiin jedhu gurratti qabaa jiru, deebii deebisaa hin jiru. Kan argaa jirru guyyaa guyyaadhaan waan biraati. Akkuma waliigalaatti haala Jawaarfaa keessa jiran kana akkamiin ilaalta asumallee uummata Oromootiif ergaan dabarsitu yoo jiraate asumaan carraasii kennee sagantaa keenya gara goolabuutti deemna. Gama Jawaarfattiin dabarre taree xiqqoon haftee jira. Waa'ee sila sagantaan tokko sa'a lama osoo itti qabatanii waa'ee sooba bilisiginnaa kana haasawinee fixuu hin dandeenyu keessattuu nama biyyaaniin deemaa jira joo kana ilaa sadarkaa biyya ollaa itti saalfatte nuu miti bara amma kan itti saalfatte warri Keeniyaa pirezidaantii Keeniyaa Uhuru illee itti qaanfateeti gaafa nan Mombaasaa dhufee roobni rooba ja'a gaafa nan Jibuutii dhufee roobni rooba ja'a chigginyi nani dhaabeef haroon guuttee ja'a abbush jaaniin jechuu sanirra ilaalanii abbush jechuun gaa daa'ima abbush nama illuuzinii keessa jiru gizee fedhe tooyisii wajjin taphatu waan amma godhaa jiru kan akkuma bifuma viidiyoo geemitti ilaalaa jira maaliif wanni keessa jira tapha daa'imaa keessa jira amma isaa wanni hundi bilijliciidha
Kanaaf dubbiiree fucaffeera misjeesan irratti jabeessu fedheeti. Waan short memory inni qaba jeefi. Maaliif jennaan waan amma dubbate boru namni itti naqabaan jiru. Biyya tanatti odoo silaa biyya dimokiraasii qabdu taate arra'a biyya sila arraa miti guyyaa dura kijibee sila impeachment godhamee hidha darbama takkaanii ari'ama aangoorraa jechuudha. Maaliif biyyaatu biyya seeran qabne waan taateef akkuma fedhe kijibaa jiraata malee nama akka abjuudhaan akkuma ka'ee waan itti fakkaate hunda baqaa biitii tuni meeshaa tabasaa abbaa fedhe hidhee ajjeesee waan fedhe godhu akkasitti fudhataa jira. Kanaaf biitii sun biyya akka abbush daa'imaan bulaa jirtu jechuudha. Kanaafuu short memory qofa osoo hin taane dhukkuba sammuus short memories maraatus kanamo maal jettaan ganama galgala ganama kijibu namni hin kijibu saalfidha qaanyiidha addunyaa tara kijibni waan fokkotaadha. Kanaaf arraan tana biitii Niiwoorkii ta'uu miti Finfinneen Dubaay fi Tookiyoo ta'uu miti ilaa sadarkaa mindaa kafalamuu dadhabamee jira. Maaliif jennaan ni beekna gargaarsi alaa dhufu irra guddaan irraa muramee jira. San gubbaan maallaqa silaa waan namni kaalkulee godhee sila waan gaarii biyyaaf oolchu waan birarra oolchaa jira. Inni kaadiree itti gabbisaa jira, miidiyaa itti gabbisaa jira. Waan adda addarra oolfachaati huno mirga dhala namaa dhiituudhaaf galgalaa ganama wixxifataa jira jechuudha. Aangoo akka fi fedhuu san hidda gadhaabuuf. Kana rabbiin isin jennee dhaabbachuuf illee deemaa jiru. Maaliif jennaan wanni kaaznaa isaa keessa jiru, kiisha isaa keessa jiru ammaan booda biyya sani abbaa diktaatara yookaan abbaa irree isa godhuu miti. Qoonqoo hallayyuma kaadiroota kanaa guutuu hin danda'u tana booda rakkachuuf deema. Gana farramanii nyaatan kaadiroonni alaa galanii fi kabiyya keessa jiranis gana salfii galanii akka dur namni sukkaraa fi saamuna mana qabalee dhaqee fudhatu. Isaan gana salfii seenanii nyaatu. Maaliif jennaan humna harkaan qabu. Zeeroo deebee jira. Abiyyi dadhabee jira. Mootummaan sirni kun hidda lafa gadhaabu kijibaan ammaas bahee abbaa feetan filadha. Mee nama tokko mana hidhaa keessee nama si mormu uummanni jaalatu mana hidhaa keessee abbaa feetan filadha. Maali namni gawwaadha? Hay namni kun xiqqoolle ilmi namaa bar waan takkaa jira ilmi namni kun na taajjabaa. Mee waan kana hojii namni kun nan taajjabu hay. Bar ati hayyoota mana hidha guurtee ka uummanni jaalatu. Jawaar Mohammad faa Baqqala Garbaa faa warra qabsoo tanaaf. Arra akka ati aangoo argattuuf warra sila shoora guddaa taphate ilmaan Oromoo keessaa hiite arra ati afaanuma kamiin na filadhaa. Kanaafuu kun qaanyiidha. Ifitti saalfachuu qabdan. Silaa qaanyiin beeytanii saalfiin beeytanii akkuma bartan san dhagaa bu'uuraatiin amma gaa deemaatii nama wareersaa dhagaan bu'uuraa namni dadhabatee jira. Amma dhagaan daabboo namni daabboo barbaada malee dhagaa bu'uuraan fedhu amma namni kijiban barbaada. Namni kijiba hifatee jira. Ikoonomiin dadhabatee jira namni. Namni daabboo fedha, killee fedha, shaahii fedha, waan nyaatee dhuguu fedha malee amma dhagaa bu'uuraa kijibaa saniin ummata kana sossobuu hin dandeessan. Ummanni gaafii isaa deebisa. Hayyoota isaanii hiikaaf dura. Kanan jechuu barbaada. Tagama Jawaarfaa na gaafatte. Jawaarfaan ani waan gabaabduun joo fedha waa'ee Jawaarfaa. Jawaar Mohammaffaan qabsoo tana ilmaan Oromoo asumaanuu wannin isinii dhaamuu fedhu. Erga Hacaaluun du'e haqni Hacaaluu baheen beeku. Ji'a torba lakkaawwatee jira. Qabsoo karaa nagaa if beeleessuun ilmi namaa Mahatma Gaandiin faan guyyaa 20 akka nyaataa fi dhugaatii malee nyaata malee taa'ee jira. Mahatma Gaandiin jechuun namichi Hindii bulche. Akkasumatti seenaa addunyaarra ni jira warreen karaa kanaan uummata ifii kaasan. Arra meeqa keenyaatu erga hayyoonni keenya nyaata lagannaa seenanii qoonqoo dhaaban meeqa keenyaatu sammuun teenya galgala gana maal nu yaadaa jirti. Abbaa rifatee rabbi kadhatu abbaa maaliif kun ta'a warri jiru meeqa jira kan gaafataa jirtan. Kuni nuufillee chaalenjii guddaadha. Mootummaafillee chaalenjii guddaadha. Gaafiif gaafanna. Aboo erga nu amantanii if dura nu keeysan. Erga isin hoogganaa keenya jettanii akkasiin if dura nu keeysan. Arraan tana mootummaan huno gruppiin shiftaan ammaan tana aangoorra tatteessee mana hidhatti nu guurtee ifi huno amma filannoo kijibaa filannoo feekiidhaan na filadhaa jettee isinirra deemaa jirtu. Nuti immoo asin nu dagattanii maa nu dagattanii isin jechaa jiranii ilmaan Oromoo. Kanaafuu kun Oromoodhaaf wake up callidha. Oromoon ka'uu qabdi. Hayyoota ifiitiif arraan tan yoo xiqqaatte namoota 70 warreen if beeleessaa jiran. Jarri kun arra rakkoo hama haganan jedhamne keessa seenan. Isaanilleen maatiin isaanilleen psychologically ilmaan Oromoo guutuun jechuudha. Kanaafuu Oromoon mootummaa daangaa ifii kabachiifatu dadhabe. Ka'arra hayyoota keessirraa hidhee abbaa feetan filadhaa jedhee isinitti ashoofaa jiru. Isinitti qoosaa jiru.
خاتي مركا خيسن فالمدة مالف خليه ندي جراجيتي أمة بافته الرجال وسنجي سجلتي سندقيستن سجلتي سنوكامسو إسني بهاجتشو خناف أورمون هيون خيسن ورّي لغادان جيرم وياني سنسني رابقاسي الرمن هيدا سن خيسجر الرخ لغادان إسني كابسايو خيسني كابساواتوري يرو إني من هيدا خيسا جدران بيلان إفادة باجرو إسن مرقا خيسن قلقلا غنما خردن ديسانين كابسو ديسان قيفتشو قبدن جتشو ديدا موتما والما سني رافد إجالة تنس جبتنس واني لما سني رابر بادو أما إني يرو تنتي قبيني سني رابر بادا مالف جنان على خنا واني إني أرغتاتوري وان بابليكيتي بلومبرغي في واشنطن بوست فان رادو بتاجرن أمريكان دقر سراد أبدي أوروبان دقر سراد أبدي نما ميلينا دبا خود مال نياتشيس سني قالا خنافو أما إسني راواني بربادو أورومو سوسوبا چورفيتي دغان هنو اسفالتي سني جارو جرا أبا فيتن فلد هايا يو أبا فيتن فلد دانون جت هايو تخيني هي خجان لما فما سني رابر بادا جيبيرا مالك سني رابر بادا تانا سرتي جل مرابيخا إسني من دا موتو مرة غورتن قرشي تيسن سموني تيسن دو ودا هنكننا نو جان أكا من دا خيسن را شلنجين تكا سني رامور من دور كدا قوتي بولانيس أما بودا بكا هيون خيسن منه دا جرانيتي واني إسن مالك موتو ما خنا خندتن هنجر خنافو مالك إسن الرابر بادا قبين يخيسن إسن الرابر بادا سدفا واني إسن الرابر بادو جولي تيسن بربادا كغافة درقي بيراوي خاتي ورانا ناسينا ورانا نالينجيا ورانا سيناتي نو هنجر ونكنا أورمو غافر كتن قفت رفاني حاجاتي بهون هنتاتو خنافو إلمان أورمو يو لغمان مي غافي تك قفت غافر دا إلمان أورمو واني سنينجو مالف خجرا هندي هدا رابه خينيا هدا خيسة تتا أجيف غافر أتين بلسجنا خيسة جرتو خطيق قربين أنقلاسي خيسة خايسة موك أبدو يو جراتي يو خغراتي قفاني ياد دونتهين سبو قوي مالف إلمان أورمو قفتين هايوني أورمو قفتين منه هدا خيسة جدرار غني خجرا هندي قطيفه هاي فيلمات هاتي هاتي إيه فيلمان نيو دي هاتي جري هندي ورّي مقاي توبياتين سوچو آجرت هندي ولا آبن هاتو ولا إزيما هاتو ولا بلسقنا أمارة هاتو هندي برچقو تك خيسة شاهد وغاجرن يوخان سيني تك خيسة برد وغاجرن ولي غلاجرن ولي خنن ولي نجيسن هدا ولي نكن أتمي إلمان أورموخ الرسي سوسوبو في ستي أسياء أجرن قن ورّين قلقلا غنمت صوبان غراسي بو خيسن قن أرلي دقابو أرافي درنيت لفنسين جاني وقاساسي